Mila fardaan si barbaada dirree daawwa keessa mana kee waan beeku eenyumaan nageessa. Mila fardaan si barbaada dirree daawwa keessa mana kee waan beeku eenyumaan nageessa. Way abbaa kiyya bunni isaa numa goggoge. Allah way numa goggoge. Silaama dhiira jabduu qabaatee bara kanan ta'u bunni isaati. Allah amma me akkam goona buna kan. Way bunni abbaa kiyyaa numa dheewate. Silaabdiis mee. وداي لولا داري عبد القادر بوباني وياس قدو قلالي قاديرة تينيا بكاري فراخاني ملا تيو نانو إني دبال قونجيني Abiyo abadira fayyada inda genye enyu fayyada ija michiyon hafte ay dufte bokuno masha Allah Oromiya ganama ne saba bademta Abbaa kiyyaa fin gata gaisee deemu jira. ya bo ati tun kantuudha barga abbaa kee kana ni tajaajilta ya Oromiya si arkachuun akka jaba dardarri gandaa hundi akkanumatti jaba baasee gartee Gorora ya saati. Si arkachuuf nuti maal godhuu qabna ree? Ana arkachuun salphaadha. Mee ati oomisha maaliin beeksisamtu? Oomisha ooyiruu teenyaa yaa Oromiyaa akkamittiin beeyneeti? Gaziiraa nambar waan jaalalaan daawwanne dheebuu teenya maraa lagaa harree kunne cuunfa burtukaana wal harkaa fudhanne maangoo sollaafanne waliin bashannanne. Oirutenya bartana kasi kaisa walise sun burtukaanni ni baanus burtukaana keenya burtukaana lagadoon khadanda membeeni wayjira kaisa fu jollen dirreedawa leesi laalla fidiga yoomin qabateesi dufare guyyaa sabti qootu abangiya afoshaa qaba guyyaa san afoshaa waan ta'aniifu atis qoomnee siifin laala marhaba oromiyaa teenya guyyaa sabti ballamni keenya ganama haa ta'u nagayatti qabateetiin dhufa hayyee rabbi jee hayyee wala garra ها نجيت ada mashini to ada mashini alo ko di pangurgure joroko ada mashini to kurupe adi ramnu to kurupe adi yaroko kurupe adi yaroko abeke kan Oromia. Oh. Akam naga. Bira alhamdulillah. Oromia. Fayya lamayo. Akkan harka si fuune leelaal wan fakkaadhu kaayigaa gabareen ka akkanuma. Humaan qabu. La lamma Usmaani qotaa jiru. Acholitti khaliifas maal siin jedhe. Omaan aan jenne maali ati? Ise Oromia. Laal. Ani nama si jaalate. Akka hundi si jala deemee gororu kanaamti. Anas si jaalate jaalala dhugaa. Kanaafuu akkuma na jaalattuuf fedhaan. Hayyee. Omaa dhiis rakkoon qabu. Galatoom. Hoomnu fure. Ganama sabti abbaan kiyyaa foosha deema. Namni tokko sin dursiin daddafiqoo. Galatoom. Hayyee humaan qabu maali oomishni kee garuu? Oomishni kiyya qaccee oomishee Finfinneetti erguu Finfinneedhaallee biyya alaatti warra ergu sana. Hayyee. Hagana. Taate hayyee. Sabtii ganama
namni tokko sin dursini abbaan kiyyaa foosha qabaati dafii qoottu ganamaan oomisha kee garuu siif ilaaluu qaba fiddee dhufuu qabdi. Qaccee moo? Isa hunda siif fidee dhufa ooyirumarraawu. Ati garuu tiyyuma. Bakka taate ayyee. Fidii qoottu siif ilaala. Ayyee. Isa Oromiyaa fayyadama. Shananana migira daariidha. Jirtuu yaa jarana jireenyi gaariidha. Qooti. Muuzuma kee qacceen akkasi dabarte nagarre. Ooyiruu kana dalagee bareedu takka yoo ta'e laale malee. Ono kau matian, ooyiruu mata na keessa oola guyyaa. Silaan bareedu takka laale. Way aljirraa boofa gosa akka dinquu dayaasaa taaneeti. Oromoo hunda gargaaraami. Rabbi naaf haa yoo ammas. Mee laalme. Hai mee kanaan kophaa yaa baluutu Wah, mee laal. Muslaa bara hadi manaa jiraatte. Oromiyaa teenya assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagayaami? Fayyaa wallahi. Nagaya qabda? Fayyaa. Yaa boo bareedduu akka ta'e barbaadee tumaan dhabee eessumaa baate har'a? Tumaan jiraami. Numa jirta? Atiin bade. Karam kaatee eeguu hunda giseeti karaa kana deemtu sumaan harkaa Usmaan si dubbisnee na bira dabarta. Har'a kun akka nasiibaa rabbiin si naafetee na bira dhaabbattee si dubbisu jira kun. Abbaa kiyyaafiin kasha geessee deemu jira. Kun anis akkanumatti hin dalagu jira. Dalagaan ta'e maal isa barana maal oomishte? Dalagaa tiyya akkamitti hin beekne dalagaa tiyya wallaaltee akkamitti na gaafata yaa Oromiyaa. Oo dalagaan tiyya dubbaa riipoortiin godha karaa Finfinnee ni arga karaa biyya alaa Ameerikaa Kanaadaa Suudii Masrii Suuriyaa karaa hundatti ni argaa bara. Dalagaa bareeddu maashaallah. Hayyee dubbaa akkamii wala gara dalagaan tiyya tanaa bara sumaan barbaadee dhabe malee. Yoo rabbi jee ganama saftii. Ganama saftii. Deef sin dursin abbaan kiyyaa fooshaa qabaati. Achi waan deemuuf nama hedduun ballamee jiraati. Namni tokko sin dursin deef hiikoottu. Ganama saftiidhaa oomisha kiyya fideetiin dhufaa jechuudha. Yoo rabbi jee. Kanaafuu namta kanan dursu. Ati ayyee rakkoon qabu ganama sabti ganamaan hin dhufa oomisha kiyya naaf laalta riippoorti waa shaayee dalagachuu goote nama booda Oromiyaa wajjin wal qunnamee ganama sabti. Oromiyaan sabti ganama naa ballamtee turte. Wai numa guddaa dan numa bareeda. Oh iya. Kun kanaan dalagaa bar. Maashaallah guddaa. Biyya alaa Keeniyaa, Suudaan, Jabuuti naannoo Afrikaa ollaa keenyaa kana hunda ni ergaaf. Maashaallah bareeda. Firraa sirra. Akka uumma namaa kana naa godhi. San godhi siin jawan. Sobaata naa fidi. Hojjaa naa dhaabi. Maarree godhi. Sin dadaru. Waa hunda protokoola mataa isaa eegge. Akkasitti si kunuunsa adii bareedduu tana firraa sin dadaru. Jarri kun amma firmaa waree si guutanii kana si goona farada boo. Ani garuu firraa sin dadaru. Namni keetii dhugaadha. Dhuga kunoo farada laal beesa soosiyaa. Bareeda. Kana laal. Guddaa bar. Guddaa hedduu guddaa. Kana hunda nyuguutu kanu. Fetuu hin dandeenye. Faranjii hundaa fadhamaas kana. Wai, mucaan burtukaanaa san fattaalaati. Mucaa burtukaanaa tokko dhufeeti. Kee abbaa kiyyaa fe'ati walli isin dhabsiisa. Kee mana kana. Mana kana seen. Kanaas fuudhee moo? Dubbaa keetis qabadhu seen. Gaana sirraa bahu gadi hin bahin. Duboo inni tuqa? Inni tuquu seeneeti. Anaa sirraa bahu gadi hin bahin. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Yee kaun lolal. Nagaa. Burtukaana bilchoo. Yaa kafannoo jiru. Baalakana yaadda riskii rabbiin jiru. Akkasi haa. Akkam. Bar ijati yemmuu maal ijati? Maal waan burtukaanni gaggoo gartee laal? Allah. Atuma oomishee. Hayi duuboo. Wai numa bareeda. Laal mudhiin tiyyatun yoo dhandhamtee laalte haa. Laal xiqquma kana yoo kana dhandhamtee haa. Suuta gaa. Laal haa laal. Laal mee laali laal. Mi'aan isaa ati burtukaana erer jechuun dhageenye. Dhagee san isaa. Duuboo. Wai bareeda.
Bariya to konyate. Bismillah. Hogayu fi dumana nge tabar. Akasi kauno kano mishna. Mudi no khutamde. Meha akasi magalle kulle magalle Allah mucaan kun fattaala mucaa kana lagarra baaqi yaafeet baaqi wali isin tira haya yoo isin walitti isin fidaati ati marfa kana seen gadi bayna irra dhufin anaas raabana ajali ana dhufte qoota yaaya akkam nagaa fayyad namuun jirtu iddoo kan namuun an durse sinamus ndusin kai Acce fireeru jaalalti nama gubdu malee way taati qacceen tiyya sakkas babbareedina ishii immoo haala numa bareetti laal gabbina ishii Baruun si tolchite akkam laal qalloo si fakkaattu kana oomishnan ayyee bareeda kuni kaa finfinneedha biyya alaatitti ergamusan yella Oromia to. baba Oromia. Yara tambol ranfadde kutenje. ni ranfadde Mal gona jira kuna si garbichi fakkin English kun. Mal gota si jere ba. No. Simpana mal gota si jere. Mal wanti tara ko tara bad bo. Kache kera mi mal bad si jere. mi caawonte sanko Tai amma tai Mal fidel. Oromia itti mika Mal fidel kurban kun me. imbe ko namu manarke Mal wanta sta kun. imbe ko isma qaccee fidi aruso qaccee fidi Tai sikas Tai Go fit nyadu Akka fiddet nyadu fit Akka fiddet nyadu fit yo kam borma kesra dabarsa qaccee mo Tole dabi Nyadu qaccee nama guba Nyadu Oromia Nyadu Oromia kiya ma jetam kan intala kiya barbadu akka dhufetti qabeenya isaatis fixatee duwwaa mana kiya ragaboo Oromia dabar Oromia ballo Mbekti Oromia dhabe nyaadhe gubadda Kubaddu Bo Atu auz billahi min shaytan rajim Fanama. Bo malas yot Bichota na jala tawdu sin janne Atu tebadu sin jenda isar feti. Hai Hai. Dubba fi de dufte Tubba. Atu mandarina. Awo Faiti ya jaiba. Wai mi yo nu mabda ne dia dero Hai Mala sigotati. Atu malas yot Animo. Ber Oromia grand febara. Oromia biran dufe Adero Oromia miro si kabateti Atu Oromia bros kabante. Abo sai mate wallolu disne Arasi muti at balan. wallolu disne abansi gadura lolu jira Arra balan. Matadi siti. Bilan sikuti. Anu bakati jirtu dufun ka dubara ne sar fi si jara Oyo fere ma dufta. akati az jirtu ina inde duba Unu franguti. amma wallolu disne Ha. demla limi wa me enyo ala lolu jira Ella de basi de ole nuyo. haya aswada badu la leti duba Kaya dia me. maano dindeebi wani dindeebi Kurbe inna tamunyat No. Dafi Johan Anjuru sinje Nisab Gurba kace omishu Akkuma keenyatti burtukaanaa fi baabdee dhuftetti qaccee fidee dhufe abbaan mancaa dura dhaabbateeti qaccee hunda fixi ijoo nyaachisu jira. Maal kun Waya akka taanu beekaa irraa hojjete jechuun. Asraati jaatin dhufu. Ahoo? Ani illee burtukaanaa akka kan akkam fedhe godheetiin nyaadda.
ati kan tu kadung pangan nanti akam tahu desa habis jaga kan. Mana jalan tak? Wajib jiran aja juga. Saya. Nabi bukan ujian nabi. Dubo. Soal hari betul ha. Dubo mana sih? Dubo. Berlanan. Apa sih? Berlanan. Akam, mere lagu sana. Ajiban, akam ni jenis apa dah? Bola saya lori. Wajinya na. Betul enggak? Awal tu baju lah marada tak kan nyaku kan. Ni kita akam kita. Mas saya makan ujian dia mas. Saya baru tu. Mana saya baru. Abo? Mera lemas. Demani? Demani tu. Ah. Balada nak kena dulu. Kabur tu kana fide. Burtukana fide tu macam mana? Kadubba fide, dubba jiraf fide tu macam semua tekajur jiraf fide demu kam. Kaces guba demi fide tu mah. Narka tu guba tu kabda. Oh, narka tu safada dah. Na agar tani siyon guba ni. Guba tambale na narka. Arano gutam dia kata alu kata apa? Ay makanya ikdan deh ani sivin danda. Gume.